Meharra akata tisin wordi retti barrefama ke sana jesti goda tambi fasalvati ni sinitta nagar sisa amma yoraltan barrefam nikun baye jenamatin tolu font size insa bareda miti namad bisu jenamalu kusa asini moyolaltan gama kanan garar kamirgati nye chura walikitate nyiru barrefam nikun akamiti na jesti akata ufi achumani mo tebili barrefama fana yero tebili fayadamtan tebili akamita debastani landscape irrogotu tebili akamitin kofati landscape irrogotu wordi to korate chura yerobaye namoni karrakatani tebili kofati landscape gochura fama kun barrefam nikun portrait irrajira chura portrait irra kanyiru kana tebilin kunin ujala alaba yejira garu cite jira chura tebilin kun barrefamni kun mo portrait irrajira barrefama kana portrait irrati disne tebili kana qofa akamittin landscape irragona amma yo wali gala sa landscape irragona yasi undu masatun luka altakka portrait irra gara landscape tijira kana wadda basne kamittin tebili tokko qofatti barrefama disne tebili qofa akamittin portrait irra gara landscape tijira iddoon bal'aan akka kennamu hifechuudha barreeffamoota teebilii jirra jiraniif walumaa gala sana isinitti agarsiisaa jalqaba garuu barreeffama kana adjusti goone bareechinaa jechuudha selekti goona barreeffama kana walumaa gala sa selekti goone barreeffamni kun wal qixxaateen jiru adjustimentiin isaa sirrii miti jechuudha kanaafuu dhufne gubbaa kanarratti hoomiirra dhufna jechuudha hoomiirra dhufne asii immoo yeroo baay'ee Times New Roman irra kaawwamna jechuudha. Times New Roman irra ergi keenye booda barreeffamni komaniin dhaabbataansaa saayiziinsaa 12dha. 12 irra goona 12 irra ergi boone booda immoo asiin dhufnee as jalatti jechuudha. Paragiraaf waan jedhamu kana warri kun paragiraaf adjustimentiidha. Ishee dhumaa kanarra goona akkasitti. Argitanii jalqaba kamirra ture? Kanarra ture. Barreeffamni kamirra ta'uu qabaa? Ishee dhumaa kanarra ta'uu qaba. Yeroo kana baay'ee bareedeeraa jechuudha. Erga barreeffama keenya akkas goone booda asii immoo naannoo kana kunuun as dhufne laayin inni paragiraaf ispeesingi. Ispeesingi isaa immoo meeqarra kaa'uu qabna? Aandi natti bamistoor 1.5 irra gochuu qabna jechuudha. Barreeffamni kun amma sirriitti bareedee jira jechuudha. Kana booda akkamittiin teebilii kana adda baasnee portrait irra gara landscape tijijirra yeroo baay'ee namoonni baay'een kan rakkattan kan nagaafattanis kana wanta ta'eef ishee kanan isinitti agarsiisuu barbaade jechuudha. Kanaafuu ol deebinee sadannaa asiitii peejii layaawutii keessa deebinaa jechuudha. Peejii layaawutii keessa erga deebine booda as iddoo kanatti peejii seetaap waan jedhamtu jirti ishee irratti kiliik goonaa jechuudha. Erga kiliik goonee sana dura garuu peejii laandiskeeppiitti jijjiiruu barbaanne sanas qofaatti seleekti gootu jechuudha. Seleekti erga gootanii booda bakkan duratti isinitti agarsiisee peejii layaawutii keessa deemtanii gara peejii seetaappii iddoo jedhamtu kana ishee kana xiyya kanarratti kiliik gootu jechuudha. Kiliik erga goone booda eessa deemna? As jala oopshinii lamatu jira. Poortireetii fi laandiskeeppii wanti jedhamu hin jira jechuudha. Isa kana dhaxxanii laandiskeeppii seleekti gootu jechuudha. Amma yoo laandiskeeppii seleekti goone okey jennee inta wanta ta'ee fi as keessaa wanti filatamu jiraa jechuudha. Gara gadiitii appilaayitu waan jedhamu kun jirti. Ishee irratti dhufnee maal goona? Seleektik teekist onilii ishee jettu kana fillaa jechuudha. Seleektik teekist maalii fi seleekti goone jirra wanta ta'ee fi ishee qofa addatti seleekti teekist ishee jettu irratti ergi fillee kunoo hool dookumentii yoo jenne hunda isaa ta'a jechuudha. Kanaafuu seleektir teekistii ishee jettu qofaa kiliik goone asii dhufne okey gara laandiskeeppiitti seleektir teekistii daajijjiirii jedhee jira jechuudha. Amma argitanii kunoo akkasittiin barreeffamni keenya poortireetii irra jira. Teekistiin keenya immoo amma duratti barreeffamni agasii qofatti mul'achaa ture. Warri kun ala turanii jechuudha. Warra ala turan kana gara keessaatti deebisnee jirra. Isa kana yoo barbaaddan gara oliitti kiliik gootanii peejii tokkorraa akkasinii ta'u gochuu ni dandeessu jechuudha. Akkasittiin barreeffama keenya wordima tokkorratti poortireetiidhaa fi laandiskeeppiitti
Gosa lamaaninu wordi tokko irratti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Kana maaliifan isin agarsiisuu barbaade namoonni baay'een yeroo baay'ee gara laandiskeeppiitti jijjiiruu gaafa barbaadanii hunduma isaatiif hin jalaa jijjiirama jechuudha. Amma akka kanatti eega xumurree booda seef jennee barreeffama keenyas keessatti barreessuu ni dandeenya. Har'aaf barnoota gabaabaa kana fakkaatu isiniif kenneera. Yeroo biraatti immoo tarii barnoota kanaa wal fakkaatan isiniif dabarsuu nan danda'a wanta ta'eefi isinis koomenti gochuu dandeessu wantoota kompiitaraa wal qabatan woordii ekseeliidhaan waan wal qabatan dandeettii kompiitaraa beezik kompiitar iskiil wanta jedhamu bifa gabaabaatiin akkasittiin viidiyoo gabaabaa hojjechuu ni dandeenya wanta ta'eefi waan nu daawwattaniif galatoomaa isiniin jenna barnoota keenyaa irratti xumurraa jechuudha.